Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u, daawwattoota keenya Waaqayyo abbaan keenya torbee kana guutuu nagaatti nu eege asiin nu ga'uusaatiif galanni guddaanis haa ta'u. Torban darbe barsiisa tokko walii wajjiniin jalqabnee turre. Wanti tokko, wanti gaariinis, wanti hamaa cimaadha addunyaa lafa miila tokkoon dhaabe kan jedhu an jalqabamu waa dafanii aariidhaan yookaan gammachuudhaan murteessuurra dhaabbata jedheen namoota tokko tokko kaaseen dubbachaa ture. Biyya lafaa kana keessatti bu'aa guddaa kan buuse yookaan gammachuu xinnoo tokkorraa yookaan aarii xinnoo tokkorraa ka'e biyya lafaa kana akkasuma namoota baay'ee walitti naqee nama baay'ee biyya lafaarraa fixuudhaaf kan fakkeenya ta'u tokko tokko fuudhee dubbachaan ture. Kanaaf yaafuroo tokko daawwiti akka tasaa akkasuma ilaalee eewusheen jedheetu haadha manaa namaa fudhatee bukkee ga'uu isaatiin gatii gurguddaa akka inni baasee darbe sagalee Waaqayyoo nutti dubbachaa ture. Akkuma kanaa Beelshaazaar qodaa mana Waaqayyootti dhuguu yaaduudhaaf ka'uu isaatti bineensa daggalaa ta'e mootiin biyya Bush mee qodaa mana Waaqayyoo isaa Yerusaalemii saamnee finnee fidaa hidhee biyya Baabiloon keessatti dhuguu barbaaduu isaatiin maanee maanee Teeqeel Faares jedhee Waaqayyoo miijanee salphattee argamte jedhe dubbiin inni dubbate dubbii xiqqoodha fidaameetti dhunna. Mucaa yoota isheenii mee fidaa yeroo miiraa waa goonu galgalli isaa gaarii akka ta'u galgalli isaa hamaa guddaa ta'u akka inni danda'u. Torban darbee dubbadheen ture akkuma kana yooftaa'een utuutti yaadiin yaa Waaqayyoo yoo na milkeessite yoon diina koo mo'adhee gale anaan simachuudhaaf kan gadi ba'uun siif aarsaa godha jedhee hintala durbaa tokkittii qabu akka inni wareege Eesaawu beela yeroo muraasaatii fedhee hangafummaa isaa gurguree. Bara dheeraadhaaf boo'icha guddaadhaan hangafummaa sana barbaade akka inni argachuu hin dandeenye torban har'aa walii wajjiniin ilaalaa turre. Ammas wanta tokkoon isinitti hima. Mana namaa kan diigu, dhala namaa kan diigu, biyya namaa kan diigu, akka dhuunfaattis akka addunyaa lafaattis waan guddaarraa ka'a miti. Waan xiqqoorraa ka'a. Haadha manaaf abbaa manaaf gargar ba'uu guddaa kan ta'u jecha yookaan qubeelloo qoda lama sadii yookaan waan daqiiqaa tokko lama hin taanedha. Akkuma kana iddoo guddaadhaanis kan nu ga'uu danda'u waama xiqqoo tokkodha. Kanaaf mata dureen gidduu kanarratti dubbachaa jiru maalidhaa? Miiraan hin murteessin. Yoo aartee murteessites gadheedha. Yoo gammachuudhaan daftee murteessites gadheedha. Tasgabbaa'uun barbaachisaadha. Namni tasgabbaa'ee bitasaaf. Mirga isaa ilaalee dubbii kana xiinxalee gilaalee booda eggi cal'ise itti yaadee dubbachuun gaariidha. Macaafa qulqulluu keessaa har'aa kan isuma fakkaatu macaafa Astar boqonnaa 3 lakkoofsa 5 jalqabeen hamma lakkoofsa 6 dubbiseen isa har'aa ammoo Waaqayyoon kadhannee waliin jalqabna. Qomoon Mordokaay Yuhudii ta'uu isaanii waan isatti mul'isee fi Haamaanii isa duwwaa ajjeesuu tuffate. Kanaafis Haamaan Yuhudota Qomoon Mordokaay warra guutummaa mootummaa Shaaroos keessa jiraatan hundumaa fixu barbaadee jedha. Maalirraa ka'a laata kun? Gochi kun immoo namicha kana eessaan ga'e? Mee Waaqayyoon kadhanna? Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisihaaq, Waaqa Yaaqoob. Waaqa abboota keenyaa galanniif ulfinni hin dabarre siif haa ta'u. Situ arraba namaa eega akkasiin jedhe garbichi kee hamaa akkan hin dubbanneef ergamaa kee afaan koo eegunaaf kenni jedhe. Yaa Waaqayyo wanti afaan namaa keessaa ba'u isatu nama xureessaa jedha sagaleen kee inni afaanii ba'u akkumatti dubbatamu miti yaada garaa keessaa ba'a. Ejji halalummaan xuraawummaan hundumtuu keessa namaatii ol ba'a jedha inni keessaa dhufe afaanirraa. Afaanni du'aaf jireenya baatee deema jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin waan hundumaa dubbachuun dura warra cal'iseetti yaadee xiinxalee dubbatu keessaa nu godhe. Aarree mana hin diigin, aarree biyya hin diigin, aarree fira hin diigin, aariidhaan kan nuyi goonu
yaa waaqayyo abidda ta'e galagalee kan hin nunyaan maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin warratti yaadanii dubbatan nu godhi tola maqaa keetiif jedhiiti ameen firoota koo dubbii waaqayyoo kana suuta jettanii yemmuu laaltanii ashaaroostu haamaa ol qaqqabuu jalqabee jedha seenaan kun ol qabuu jalqabe itti aanaa kooyyuu ta'eedhe angoo argate gammachuu guddaa argate yemmuu gammachuu guddaa argatu kana waaqayyo naa laate galata kee waaq jechuur angoo naa laatame kanaaf namni sagaduu qaba jedhe namoonni hundumtuu lafa ga'anii qoomma'anii sagadanii fi'eedha boqonnaan sadii kun lakkoofsa shanan isiniif dubbisa lakkoofsa afurii jalqabeen dubbisa guyyuma guyyaatti deddeebi'anii hin gaafatanii inni yuudii ta'uu isaanii itti hime qomoon mordokaayi yuudii ta'uu isaatti hime haamaan isaaf sagadu diduu isaatiin baay'ee aareedha ila akka jettee maanaan saganneedha waan hin biraa miti waan lafa dheeraa waan nama dafqisiisu miti namni akka jedhee dabarsa kun immoo sekendii sadii afur caalaan fudhatu akka jedhanii dabarsuun maalumaafan kana dhabeedhe yemmuu kana dhabe itti aanee maal godhe waan ilaalaa akka jechuu dhabuun kun jireenya dhala dhala namaa mana namaa maatii namaa diigaa akka jechuu dhabuu kana tasgabba'anii dabarsuun immoo akkuma sana hordee nama dhaaba aamaan yemmuu kana kaase dubbiin kun namticha nan ajjeesa jedhe kana fardarra kaayee na harkisiisaa jedheetti yaan lammaffaa mana mootummaa keessaa na ariisisaa jedheetti yaan sadaffaa nan fannifamaa dubbii kanaaf jedheetti yaan ila akkas maalan dhabeen akka nama fannisiisu hin beeku har'aa kallattii hundumaatiin addunyaa lafaa kanarra gaafa laallu waan xinnoo tokkotu ka'a ameerikaa keessatti yeroo dhiyoo kana poolisiima tokkotu morma nama tokkoorra gadi qabeetu aariidha maana abboomamuu diddee ta'aa maagajjechuu diddee ta'aa morma isaarra ture namtichi lubbuun keessaa ba'e nama tokko yeroo sanaan makiinaa jalatti gadi qabee namuun argine fakkaata hin ooleen bule garuu biyya addunyaa lafaa kana ameerikaa guutuu biyya ingilis kan biyya awurooppaa jiraatan gara caalutti namoota baay'ee dhume suuqii baay'ee diigame konkolaataa baay'ee gubame biiroo baay'ee diigame sababa kana yemmuu gadi qabee matakkaan jilbarra kaa'edhu salphaa fakkaata eeggii namichi kana godhee booda wanti ta'e garuu amma har'aatti dhaabbatee hin jirru waan tokkon isinitti hima haamaa yemmuu kana dubbate maanaaf sagadamuu dideedha maalii fanaaf sagaduu dide namichi kun yoo maal ta'eedha jedhee ka'ee booddee keessa namittii kana kee ajjeesa rakkina hin qabu borga nama kee ajjeesu hin danda'a garuu qomoomti namicha kanaa bol oolee bulee naan ta'u naa barbaadaa jedhe yemmuu ilaalanii sanyii yihudootaa ta'anii argaman waan tokkon sitti hima abbaa koostaa haadha koostaa obboloota koostaa waan gootan tokko waaqayyo waaqarraa murteessine taanaan silayyuun hojjetu waaqayyo waaqarraa murteessineerra taanaan hin hafu waan hojjennutti utuu xiyyeeffannaa laanne gaariidhan jedha torbee darbe waa'ee daawit kaaseera daawit nama akka garaa waaqayyo fuula waaqayyotti waaqayyo wajjiniin kan walitti buuse ilaa miilluu ammanaati utuu bashannanaa jiruu gamoosaarraa miilluu ammanaatu mana isaa diigee qeesaa diigee miillaan isa deemsisee boo'icha mana isaatti buusee dhaa'icha gurguddaa biyya israa'elitti kan fide miilluu yaala mana geessudha namichi kunis aamaanis akkasuma dingata laale hin saganne kanumarraa kan ka'e zarii namicha kanaa barbaade waaqayyo musliimayyuu jaroota sanyii aamaarra dubbii barbaada tureedha sagalee waaqayyo amaaleeqii qomoo waaqayyootiif diina akka ta'eef waaqayyootti diina ta'e namni nama waaqayyootti diina ta'u namichattu tun ta'in karaa dabraa waaqayyootti diina ta'a waaqayyo immoo dubbiirra barbaadaa tureedha sagalee waaqayyo lafarraa fixuudhaaf sanyii aamaa duguugee hidda ishee hundeedhaan buqisuudhaaf silumayyuu waaqayyo barbaadaa jira inni immoo dhaqee dubbii ofitti kaase sanyii isaaniin fixeedhe utuma jedhu dubbiin mana mootummaa ga'e dubbiin mana mootummaa ga'e mootii hirriba dhowwee mootii hirriba dhowwuun dhugaa mordokaa hin dhaqee gadi baase isaan ajjeesuu barbaadu bara namoonni lama mootii kana ajjeesuudhaaf ka'an
dhaabatee lubbuu ooyshe ilaa dhaggeeffadhu. Ati lubbuu ooyshitee tataanaan jaallattes jibbites kan lubbuu ooyshu sii kaasa Waaqayyo. Eessattuu hin argamin Mordokaayi Arxeeksis yookaan Ashaaroosi biyya 127 busha. Mee ilaalaa galmee 127 keessaa attamitti kan nama tokko mul'ata tanii yaaddu. Gaafa diinni keessatti ka'u Waaqayyo sii ka'a. Bara Waaqayyo sii ka'e dubbiin salphate. Mootii hirriba dhoowwe galmeen hin argame. Aamaan ajjeesuudhaaf mana isaa keessaa muka soofaa mootiin immoo galgala kanaa waan badhaasaa argee bule. Dhaggeeffadha. Waan xinnoon inni ittiin namicha kanan qabee lafarraa balleessaa isa iyyuu duwwaa miti sanyii isaan dabalade sanyii aamaa lafarraa duguuguudhaaf jedha. Waa tokko aarte yookaan gammaddee sitti tole hin murteessin dafte. Yeroo gammaddu meetas gabbaa itaa'iiti kanan goda sanan sii godha setti nama waadaan galiin. Yoo aarte kanan goda nan balleessa nan ajjeessa siin jedhiin meetas gabbaa itaa'iiti itti yaadi. Wanti itti yaadanii godhan nyaata mi'aa caala waan ta'eef maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Namoonni keenya baay'een mana baay'ee kan deeksise biyya baay'ee kan deeksise lola addunyaa isa tokkoffaas kan kaase lola addunyaa isa lammaffaas kan kaase dhuunfaarraa jalqabe malee biyyumatu takkaatti walitti galagalee wal fixe miti. Gooftaan maccaa jireenya keenya haa gargaaru. Kanaaf yaa firoota koo yeroo aartanii waa murteessuudhaaf hin ariifatinaa innan jedhuuf kanaaf. Mootiidha galmee kana argee ka'u akka dingataa aamaan immoo waraqata fudhateetu Mordokaayin ajjeesisuudhaaf xalaa baatee balbala dhaabataa namicha kanaan maaltu godhame nama akkas waan gaarii godheef wanti godhame hin jiru. Kanaaf akka Mordokaayi itti aanaa muummee ministeeraa ta'u akka aamaan farda isaa qabee fi magaalaa keessa naanna'u yeroo achi addeebi'u isa isaaf qopheesse fannoo sana irratti akka inni du'u kan godhe. La aamaama kan deebi'ee isa galaafate maqaa isaa dhaloota keessa isa haqe maalidhaa maaliif akkasinaan hin jenne aarii yeroo muraasaa tokkodha. Waldaa kiristiyaanaa kan gar lamatti gargar baasu sinodosota kan gargar kukkute sabakaa kan gargar kukkute waldaa atbiyaa kan jedhamu an adda baasee namoonni lama haasaa wal dhabuudha yeroo baay'ee namoota lama namuma lamarra dhaabata. Lama sadii ta'a sadii afur ta'a afur shan ta'a shan immoo ja'a ta'a akkaataa kanatti wal qabateetu adeemee yeroo dheeraa namoota baay'ee diige. Mee waan tokkoon isinitti hima macaafa qulqulluu keessaa seexanatu dhufee waan hundumaa kana nyaachuun isinii fayyamameeraa jetteetu seera uumamaa boqonnaa sadii irratti hewaaniin gaafatti lakkii kana nyaanna kana nyaannu jedhe waa tokkitti dubbate. Sababa Waaqayyo kana nyaatinaa isiniin jedheef tokko gaariif hamaa adda baasanii bartu lammaffaa akka Waaqayyo taatu jedhe qubee kana yoo dubbisneef sekendii afuri ilaa gaariif hamaa bartu akka Waaqayyo taatu sekendii afur waan sekendii afuriitu abaarsa bara baraa heewaanitti fide waan sekendii afuriitu. Jireenya bara baraa keessaa baase mee sagalee sanan dhaqee isiniif dubbisa maaliif hunda keenyaaf eebbi waan xiqqoo tokkorraa ka'aa xumurris waan xiqqoo tokkorraa ka'aa waan ta'eef bofichis deebisee dubartiidhaan hinduutani isin ija mukicharraa yeroo nyaattan iji keessan hin banamaa hamaaf gaarii beekuudhaafis akka Waaqayyo akkasin taatan Waaqayyo beeka jedheedha hamaaf gaarii. Beekuudhaaf adda baastanii akkasii meettan Waaqayyo beekaa jedha sagalee Waaqayyo dubartittiinis fudhattee nyaatte mukicharraa eeggii nyaatte booda Waaqayyo abaarsi inni fide inni jalqabaa dhaggeeffadha yeroo sanaaf akkasuma kutanii nyaachuun kuni asiin gaanii deebisuu waan daqiiqaa tokko ta'u dhiisuu iyyuu hin danda'a mareen isaanii guutummaan daqiiqaa tokko hin fixu garuu jireenya bara baraa keessaa kan gadariisu ta'e Waaqayyo. Yommuu abaarsa biyya lafaatti fiduu jalqabe dubartittii gaaficha sekendii tokkitti dhaggeeffattee kana gooteen akka jedhe dubartittiidhaan ati yeroo ulfooftu ani rakkisa kee rakkina kee nan baay'isa jedheedha. Rakkinni kee baay'in baay'ateedha ciniinsuudhaan mucaa hindeessaa jedhe kanuma keessaa immoo hin hawwitaa jedhe ilaa ani. Ciniinsuudhaan akkati deessuun godha rakkina keen baay'isaan kan fide dur dubartiin rakkina hin qabdu ciniinsuudhaan isin deessu
walora ba yadda de malecini nadanjed amma kun dubbisa na boda dufed dun fashette chada barjirenye shet rakkinne shehim bayata cininsun ittidufa yero go fadagge fatte dubbika na fudatte yero muki charranyatte ijiwambale mifakkat ittimrakan acci bodo qullata usani barani motiwa qaflafa waqayyo sa hunduma dandaw el shadai sagana magana madufe sana sofsis hinno katani yeda sagale waqayyo isa waqayyo namado sute wa dafane murte sudisu waqayyo si cala beka malifinya tinanu njede nuisan callu hinyanu jechu indandaw turan jechu dandesiwan amagaru wan murasa fudatte shenyatte anattu isinittu jabale alwata hunduma tabarsa fide guftan kenya yesus kristos waqini barabara abba barabara waqa barabara kante angafni naga waqarra gadibwe bifagar bicha kanufat dagge fadda waqa jiratan akkasalbatu dalana matif akkanni cubbamatun tayin cubbuta ukangod jechatti shega fichati ballisne yolalle wagga kudanittun numu barsisni kun ishen sekendi sadiyamma furitti setana dagge fatte namaf waqayyo dibbab dibbatti gargar bas jirenya dalana ma qanani daf tasgabbi injiratu joratti geddari ati jora tate de waqayyo jalqabu magafa abar hin jorta dafqaketinyat duro kunun fatenyat facafatenyat mit hin biqilaf lafakeessa ammo dafqe de waqayyo la da gefada la fa kunusa jirenya yatankya tafina kuma margadaggala biqilu boqollon baqelan waqayontinni hinum lefinjiru kunun faddaide kesa shi aramadda kosikya basa kaduma kesa nechad dafqa barbadamit amma garu waqayorra sagalena magargar base yada waqayob yada na magargar base abar sagarabi yalafati fide amma goftan kenya yesus kristos dufe arsa itti tawutti namaf waqayyo walitti dufe nyisani garmale fagate yadi namaf yadi waqa lafti samira kafagatu akkuma kana kan fagate 1 secondi afuringunne machafato ko gafan dubisu waye dula adunya isa jalqaba namala magiddu ti jalqabe moti bak abbasa buudaf biye bulchudaf qopajrufi namicha biye sani bil sabasudaf ademu tokko giddutite gabriello principe kanjedamu biya dalata biye serviati biye sani bil sabasudaf ademu motini bi hangari bulchumo duanna de majur duanna tokko ti walitti dufani akka macafi tokko jedu takka jeda ani abba kootu yero murasa boda nugu sana goda yede dubata wajin sura kanannan ani nama tarawa jini suran kaw abban ko yero murasa boda motina goda wanantef an muca moti tawudaf e gamuda yede yero makana gabriello principe fude su gutidan addasa ke sabus yamuni sarukutu dulya dunya indi lamafan sanar rajal kabe انجليزين طاليانين جرمانين هندما ولت كاسي بي كول في تشيسي دول الدنيا لما تاكو دافي اجول لما تولول دول الدنيا الدنيا توكو فاسن رتي جرمان غرمليني دمت ركوتا غدر كوتمت الا دغي فدا سميشه بايدو ميروانت هتلر مون محاماتور دوبنان كن رانديبني نمو هندما ماچكو دفي توداف كن murte fateke yeros argan garasani yadasani qalbi sani garana mahama kana ijakenya nuf debi sakanjedan isaf garansani banami hitler inke medage fadda foto no jininin katu nyata no jininin tes malum afkare tere ta jechuna la shigutini pal jechunje microsecondi kana tu malta abetu frotaku dula adunya lamata kase namani leona shantama ul kanfit kana kesa yudota ku miliona ja isakangubani
isa kamora sani fuda ni samuna tujetani warakani kota danna di kadare dani asidi asiga ditinakani fon sani la herra gargarbe namani liona jayu donni kan sani tin uman foto si jinin ko kan ma shuguti danna marukchis namana magidut lolli kaykun dula adunya isa tokofato chose ela ututas gabbaye ne michikun hinilal olebuleo wajin kauna bulele ise sokke dulli adunya inni tokofasin kau isaniz na gadan jiratu gurban kunutu mu indu yudanda inni kunimmo moti biye bulchu tawu danda dubbina chirra namala marrakate adunya la famille tokkon abde me taati tiada jirenya kesan kesat amma harrat akkasin namantan akkasin intochone kanisin gode sinin malida obulesaku manake sagafates mali hankan anto tenkain ani mali hankan gochudi de tenkain meta itiyadi namota baye jirenya sani biyala fakan rakan galafate salpina gurgudda kan fide wan daqiqa tokko yokan wan daqiqa lamantaneda wan guyya gutumit wan guyya lamamit wan guyya shanimit elame akkasumatti lalame obsadabun yaroba yerab namonni kenya obsadabani ishet umura afansani ke sabati tu sangalafata tasgabani obsani egatani ishet umura tu barabaran kabaje isani naba mordokai insagadwet durani sagadanjir waqayyo mafsagad obsebal baladura wagad era tai ishega ficha waraqanni sababanni duuda barbadabu alan moti irribadawwe kasetu mordokai firdi dumalate isatu itti ana mumme ministera isagode obsun mordokain farda ya bachise magala kesedemsise sabayihudota akkasan ad argatan nabe akkasan ad argatan gode obsu dabun ama arse fininse isa ajesuf kayakanni kabaju sagode akkanni farda qabe oli gadinanna usagode fanno ofi qoppe sirati akkanni fannifamu kan gode obsa dabuda nemni yokan aridan yokan gammachudan dafe wantanni godu balagudatti busudanda kanafan sagale waqayyo kessa iddo tokko tokko fudadden irratti dubachu barbad raji daniel boqonna tokko jal qabdeni ulaltani nemni waqayyo kun afurri waqayyo kessa kanjir ayyanni waqayyo tu urajir waqayyo tu gargar abjuhik daddaba gargar namafta duo osha biyo osha namaiti duni faradame osha malena mikuni namaratti ama yadembeku hin kada tawaqayodan kadanna masakana tu addalate fi aggefada ta ani maryatan yarode ra maryatu yarode ra dukabu guyato ko garu la daggefada fodda masakas bane yemun sagadu motitti mani dufe ilal dubbin kanu mannume waggaade raad namadibbaafi digdamataani hojjetu dibbaaf 19 wal ijaarani namakan rattikaan chaapaakeetin urukuti yamooti fedakeetin ala namni akkahin saganne jedaniitu itti dubbatan chaapaakeetin nurukuti namni fedakeen ala sagade akka boolaleen caabu chaapaatin urukutaran ilaala chaapaa mooti akkasirataun sekendi la manfuratu la dagefada isus danda motin ege murtaye boda daniel bonalen chake sabui akuma jedame betu senakan ammani waisa danielin akagodani ambesani adesani isa ajje samiti duduba sasajirunu bachu barbad daniel bonalen chake sahimbe yagarbicha waqayyo waqni kenati tamanatsi olchira jede gafate eyena olchira ede atigaru wagga kuma moyed wanin brande bizne amas wara danielina chike sabusis ela hada mana dibbeto kofku dasagal abba mana dibbeto kofku dasagal ijolle sankabal afurafuratani shanshanatani wanin bekun kabu barre famen yurante hunduman sani qabani bolla daniel ke satti darbatameti darbatamani nen chachike sajiru utu sambollem buin qillen saratti chachabse fite dasagale waqayyo melala yammu chapaketinu rukuti
tarkan fi fudan nayrani salba fakat hada manako duguga ala ko duguga anam biyerra na ballesa akka qorattoni macafukul kulledani nama tokko dubbi kana kas yada kas lame walda jarufis walda digufis harkana matokoga biye jarufis biye digufis harkana matokoga garumman sike saharka ola qabatu tasgabba umma sifalatu waqay jirenya keke satti wana tojjetten waqayyo galata argatu namanan hin arin dafte murtesin ni namagaga inni biyefite achuma ka ewantef nemiche kana da barseoni sinitilade birrisoddo manalatu ede yudan akai safannisisu fanno salle namnar kan tukudibe akka tortore yachiraqite akka bombi fanadde onbar birrisoddo fudate deme isheyu nyanne debisegate daqeyo fannise namannise namfunyo rakutunjur yudan fannise jeda matheus kessa hojer gamota kessa muhindo yeda malif namni namfannise funyo rakutunjuru mormi sa tortore mataf mormi rabuqe oedu yeda sagale waqayyo yaroda kesin tikennu brisoddo manalatu wanta gandile masadit elana manan wangotu hunduma galgala manako dalako gatiba sisajedi yadi male arida wandafte murtesin gamachuda wandafte murtesin malif innati tikaste kun sitigala galun sanafu backfire elu bektoni abididu dubanfu safundura qale goftanu agargar sagale goftan nutti dubate kana waqayyo barabaran nu faibisu aggeffatota televizhina hiidaaf hundee kana mul'atan qabuun saba waaqayyoo kana bira dhaabbachuun barbaada isinimmoo qabeenya qabdaniin tv hiidaaf hundee kana bira akkasinna bira dhaabbattannan barbaada barreeffama baankii sarara foddaa televizhina keessan jala jiruun amma waaqayyoo isin gargaaree na bira dhaabbadhaa torbanarraa barsiisuma kanatti cimsine walii wajjiniin ilaallaa walii wajjiniin waaqayyoo na galateeffanna ya sa unda dandese unda na madandesistu ari tikqotu satokko wayini gasha ari tikqotu satokko hospital gasha ari tikqotu tokko ajjesa ari tikqotu tokko jiraajjesa inni galgala na madaf hintau maqaake isa qulqullu daf jedi tasgabba wanun dumat warrahin jamfine warra tuk jedeen kan ya waqayyo nu godiyati dandetti kenna magargara nagargar jinnan gargarte garbotake nu gargari makayesusin aritinno da mannikeñ yallikeñ kenkeñ abjireñikeñ akandi gamne makagofta yesusin nu gargari amen goftan sagale dageñe nu fa ebisu torbanarra saati makanatti walargina nagantura